Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa ashamaa harka fuune jira jirtu hundumti keessan bakka jirtanitti kun Guumaa Miidiyaadha. Guumaa Miidiyaa warroonni maatii hin taaneef maatii ta'aa fi warroonni immoo duraan jirtanuu komentii jalatti barreessaa kun viidiyoo haaraadha. Obbo Shimallis mootummaan naannoo Oromiyaa jechoota inni dheengadda fayyadame Yahudii fi Arabaa jechuudhaan amantaa biyya keessa jiran qeeqee ture. Kana irratti viidiyoo adda addaa qabannee dhiyaannee jirra. Hanga xumuraatti nu wajjiniin ta'aa isiniin jedha. Mi'aa isaa obbo Shimallis kunoo ni dhageessanii daqiiqaa xiqqoo wayiiti. Asirra isiniin kaa hanga xumuraatti mee ishee Anwaar fa'i maal jedhan waan kana irratti namoonni baay'een dhiifama illee gaafate jedhamaa jira gurra kootiin hin dhageenye. Kanaaf hamma xumuraatti amantaan nuyiif lubbuudhaa olii jechuudha. Kanaaf hamma xumuraatti nu wajjiniin turaan affeerraa keenya. Mee kunoo viidiyoo dhaggeeffannee walitti adeemina. Dhiifama naa godhaatoo maqaan Yuhudii fi maqaan Arabaa biyya fudhachaa jira. Amantaan sun Oromummaadhaa ol akka hin taane ifatti lafa kaa'an. Oromoon Kanaaf wanti jechuu barbaannu shimmee dhaggeeffadhu. Namni dura maqaa geeddarachuu qabu jijjiirachuu qabu Shimallis irraa ati. Dura Shimallis maqaa eenyuuti? Maqaa uummata Oromooti Shimallis jechuun. Kanuma naa deebisi dura. Yoo dura maqaan kee maqaa Oromoo ta'e eegas booda dura waanuma kanarraa haasa'uufillee mirga qabaachuudhaaf ati dura maqaan kee maqaa eenyuuti? Maqaa uummata Oromoo calaqqisu. Maal calaqqisa maqaan kee kun? Kana qofa naa deebisi. Takka. Lamaffaa waan tokko natti beekuu qabdu amantiin Islaamaadha. Amantiin Islaamaa lafaa fi lafee oli. Dhaggeeffadhu. Lafaa fi lafee oli. Amantiin Islaamaa lafaa fi lafee oli. Maqaan ati gartee maqaa Arabaati jettee amantii Islaamaati wali hiite suni ee dhugaa keeti. Amantiin Islaamaa ka isiin itti goolabamteen nabiyyicha dhalataa Araboota irraa ta'e irraayi. Alayhi salaatu wasalam Nabi Muhammad ja'aniin. Nabi Muhammad ja'aniin dhaggeeffadhu. Nabiyyichi Rabbii kabajaa siif qabuuf jecha ardiin Habashaa ardii mootii haqaa ardii mootii namni biratti hin miidhamne je'ee mootummaa si faarsaa ture duba. Arra deebitee nabiyyicha akkasii san yoonii fi maqaa isaa san yoonii fi gabbaatee xureessitu. Rabbii kee sodaadhuti. Maal si godhe ummanni gibira guddaa kafalu yoo Itoophiyaa keessatti shalagde namni gibira guddaa kafalu damoozni kee guddaan eenyurraa dhufu jira beektaa? Oromtoota maqaa afaan maqaa Arabaa qaburraa dhufu jira damoozni kee guddaan. Mee ati ummata maqaa Arabaa qabu Itoophiyaa keessaa Oromoo baasiiti. Mee akkuma Itoophiyaan fakkaattu laaltame waan tokko si dhama. Mee Oromoota maqaa Arabaa qabu Itoophiyaa keessaa guurii baasi. Yoo guyyaa tokko ati mee waanuma shaayii itti dhuydu arkatte mee gaafa san gabbaatee dubbadhu duba. Dhugumaa sin jaabara. Namni gibira irra guddaa kafalu eenyu obboleessoo? Barboom isin jalaa maqaa callisnee teenyee bar dheengadda Haaji Aadam Tuulaan aalimni guddaan hayyuun guddaan qabsaawaan guddaan du'ee bar gara rabbii fuula rabbii dabree bar miidiyaan keessan barboo baga du'ellee nuun hin jenne bar barbar jechuun gadda kee gadda keessan gadda keenya jechuu dhiisi baguma isinirraa du'ee nuun hin jenne bar miidiyaan keessan nama tokko kan kaleessa ni beektan afaan amaaraa dubbatu siree bakka rafutti du'e abiyyi mataan isaa gabbaheeti gadda isaa gadda Itoophiyaati jee ibsate jechuudha. Arra aalimni Itoophiyaan qabdu aalimi Itoophiyaan dhiisi Afrikaan qabdu aalima manna nama gartee Islaama Itoophiyaa keessa jiru beekumsi isaa hundi wal gahee jiru jechuudha gabaabatti. Yoon tan kallattiin is kallattii gara isaatiin takka kallattii maleedhaan directly takka indirectly jechuudha. Barattoota isarraa barattoota barattoota isaatirraa nama Itoophiyaa walitti suphuudhaan Ummata sabaa sablammoota walitti araarsuudhaan qabsoo keessatti yoo gara qabsootiin dhufte hayya duree namaati. Gara amantiitiin yoo dhufte hayya duree namaati. Garuma hundaanuu roga hundaan yoo dhufte nama Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsa gara hundaa badhaase. Guyya tokko gabbaatanii qaamni mootummaadhaa gaddi keessan gadda keenya nuun hin jenne. Wallisaa gartee afaan Amaaraa dubbatuuf immoo lubbuu isaa bira dabartanii maatii isaatiif illee waa gootan. Arraan tana bar isin afaaniin dubbachuu baattan dirree baatanii nu himtanii bar. Muslimni Itoophiyaa keessa jiru akka maxxee ta'etti nu himtanii bar. Isin abbootii biyyaatiin miti jechaan jechuu baattan bilisaani haalikum. Yaani haalli keessan arrabni keessan gabbee dubbatuu baatus hojiin teessan nu himtee jirti. Waa hedduuf mataa isin jalaa qaqqabanne, waa hedduuf callisne osoo agarruu akka nama hin agarree, osoo dhageenyu akka nama hin dhageenye. Kana booda dhugaa walitti himaa deemna adeeroo dhaggeeffadhu. Dhugaa walitti himna. Yoo nuti gartee Itoophiyaa san keessatti isinii ol akka Itoophiyaan hin kufne haga lubbuun teenya baatutti carraaqqii guddaa wareegama guddaa kafelle malee wallaahi nama muslimaatii gad obbo Shimallis ati akka Oromoo fi Oromiyaaf hin dalagin kana rabbi ittiin kakadha duuba. Kana rabbi ittiin si kakadha. Obbo Shimallis garaa keetiif hojjechaa jirta malee aangoo keetiif hojjechaa jirta malee Oromiyaa fi Oromoo fi Oromiyaaf maal goote naa himime? Waan Oromoo fi Oromiyaaf goote maal naa himime? Haacaaluu Haacaaluu maatii qaba. Daa'imman qaba. Maal gootaniif akka akka mootummaa Oromeetti? Akka mootummaa Itoophiyaatti bar namticha kaleessa afaan Amaaraa dubbatu wallisaa afaan Amaaraa dubbatuuf ilmaan isaaniitiif waa gootanii bar. Akka Oromoo fi Oromeetti maal nu gootan? Akka Islaamatti maal nu gootan yoo nuti isiniif goone malee biyya saniif? Lukkurraa haga lubbuun teenya baatutti yoo biyya saniif wareegama guddaa kafalle malee maal isin goone obboleessoo? Mirga keessan hin dhibne, lafa teessanitti hin dhufne, qabeenya keessan isin hin saamne, nagayaan iftaanee jiraachuuf bar nuti nafxanyaaf rakkanna malee bar nafxanyaan hamtuun nu keessa jirti bar. Nafxanyaa halaalatti irraa baqannu sana osoo hin taane nafxanyaa nu keessaa kana qulqulleessuun dirqama jarana kana booda. Dhugaa walitti himaa sodaa dhiisaa. Namtichi kun sirrii hin jiru. Summiin inni facaase tun summii hamtuudha. Kana beekuu qaba Oromoo fi Oromiyaalleen. Kanaaf Islaamummaan dhaggeeffadhu. Islaamummaan lafaa fi lafee oli. Islaamummaan dhiigaa fi ruuhii oli kana hubadhu. Lubbuu oli Islaamummaan. Oromummaa dhiisi. Lubbuu oliin jee lubbuu tiyyaa oli islaamummaan. Dhaggeeffattaa? Kanaaf islaamummaan Oromoo fi Oromiyaallee tolchaa jirti, bareechaa jirti, guddisaa jirti. Oromoo fi Oromiyaallee akka isin nagee argattuuf islaamummaan nu barsiise obboleessoo. Oromoof lafa keenya irratti, mirga keenya irratti, sabaa sablammootaaf dhugaadhaan wal dandeenyee dhugarratti waliin jiraatuu fi qabsaa'u namni nu barsiise nabiyyicha ati arrabsite san nabi Muhammad alayhi salaatu maqaa arrabaa maqaa arabaa hin baafatinaa jettee amantii Oromummaan amantii gadi ati jettu san santuutu arraan tana eenyummaa keenya illee nu barsiise. Oromummaa keenya akka jaalannu namni barsiise nabiyyicha keenya. Fira keenya akka maxxanfannu namni barsiise nabiyyicha arabarraa dhalate sani. Namni arraan tana akka mirga keenyaaf dhaabbannu namni nu barsiise nabiyyicha arabarraa dhalate sani nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Namni biyya keenya jaalachuu irratti nu barsiise nabiyyicha arabarraa dhalate sani nabi Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Namni ati arraan tana aangotti akka dhuftu kabajaa kanaaf sadarkaa kanaaf akka ati si jalaa callisnee siifillee ajajamnu nu taasise sillee kabajnu nu taasise nabiyyicha keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Nabiyyichi keenya akka nuti daangaa sitti hin baane kan nu barsiise sani. Nabiyyichi keenya akka biyya keenya jaalannu kan nu barsiise sani. Nabiyyichi keenya akka mirga keenyaaf qabsooynu kan nu barsiise sani. Nabiyyichi keenya kiristaana akka kabajnu kan nu barsiise nabiyyicha arabarraa dhalate sani. Nabichi keenya kakkasii kakkasii akka akkasii ture obboleessoo. Maal taate obboleessoo nama guddaadhaan akkamitti summii akkanaa tun si keessaa baate. Yoo baate hoo gabbaa hidhiifama gaafadhu. Gabba hidhiifama gaafadhu. Kana gaa kan jennu obboleessoo Oromoo kan kiristaanaa kan waaqeffataa namticha kana dhagayaa jirtan argaa jirtan arraan tana islaama tuquun waaqeffataa tuquudha beekaa. Islaama tuquun kiristaana Oromoo tuquudha beekaa. Kanaafuu waloodhaan taane namtichi kun summiidhaan iddoo facaase summii isaa kana hamma dandeenyutti gabbaanee namuu haa balaaleeffannu haa dura dhaabbannu. Kana kan isin jennu. Wanni amantii islaamaatiin nutti dhufe wanni feetelliin if duba nun deebistu kana beeki. Amantii islaamaa jechuun dhiigaa fi lafaa fi lafee oli kana hubadhu. Dhiigaa fi lafaa fi lafee oli islaamummaan. Yoo islaamummaan tiyya kabajamte Oromummaan kiyya kabajama. Afaan kiyyalleen kabajama. Kan hubadhu. Islaamummaa kiyya xureessaa Oromummaan kiyya naaf haa kabajamu jechuun hin jirtu. Islaamummaan kiyya kabajamtee Oromummaan kiyyas waliin kabajama. Duraan dursee amantii fi Oromummaa maaliif walittuu madaalsita? Waan walitti madaalamuu hin danda'amne. Amantii fi gosaa fi sabaa sablammummaan walitti hin madaalamu. Amantiin amantiidhaan madaalama yoo madaalamees. Amantii fi gandaa fi biyyaa fi sabaa sablummaa fi gosummaa walitti madaaluun sirrii miti duraan dursee. Amantiin isiin waa hundarraahuu ta duroomte ta walitti waa takkatti illee hin madaalamne qulqulluudha akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa amantiin gosa hin qabdu amantiin bifa hin qabdu amantiin shanyii hin qabdu amantiin biyya hin qabdu amantiin ta biyya hundaati tan gosa hundaati tan addunyaa guutuuti amantiin amantii fi biyyaa fi sabaa fi sablummaa fi gosummaa waliin madaaluun keetu duraan dursee akka high school irraa hin bahin nu garsiisa. Akka bilchiinsa hin qabne nu garsiisa. Namni kana addaan baafachuu dadhabe bifa kamiin Oromoo fi Oromiyaa bulchuu deema duuba. Namni amantii fi sabaa addaan baafachuu dadhabee walitti amantii fi saba walitti madaalu bifa kamiin biyya guddoo tana bulchuu deema duuba. How? Akkamitti? Waan walitti hin madaalamne, waan walitti fidamuu hin danda'amne, waan dachii fi samii dhiisiti haga dachiin fi samiin addaan fagoo daran addaan fagoo wanni walitti fidduuf maali? Adeeroo amantiin Islaamaa amantiin kiristaanaa haa ta'u amantii waaqeffataa haa ta'u gosaa fi sabaa fi sablummaa fi gosa shanyii fi biyyaan hin madaalamtu amantii amantiidhaan wal dura qabanii wal madaalchisan. Kanaaf dogoggora guddaa daleedee ummata Oromoo gabbeetii dhiifama guddaa gaafadhu keessattuu ummata Islaamaa dhiifama gaafadhu. Kanan callisnu nuti. Waa hedduu isin obsine, waa hedduu isin jalaa callisne. Yeroo hunda ajandaa isaan nu baasan kanaaf hin dubbannu jennetu ajanduma keessa nuti hafarsinaa jennee ifirraa callisaa garuu kun waan nama callisaatii miti. Hojii teessan tuffannee ifirraa dubbataa salphisuun jalaa callisuudha jennee isin jalaa callisaa turre. Callisuun keenya sodaa isiniif fakkaate. Callisuun keenya ifirraa akka waan waan dubbannu dhabnee ifirraa callisne laa ifirraa callisne mee yeroo garii garii callisuu wayyaadha jennee. Kanaaf ummata Oromoo dhiifama gaafadhu. Badii guddaa hojjette. Yakka yoonii fi bishaan baharatti osoo madaalame jechi kee sun bishaan baharatti osoonii fi makame bahar sunii gartee summaaweeti qurxummii achi keessa jirtu sun hunda ajjeesee fixa silaa. Jechi ati dubbatte sun. Innaa jecha summii ta'uu keessa jechi kee sun osoo xiqqashoo bishaan bahariitiin silaa walitti laaqame bishaan suni summaawee namaa fi bineensaa fi qurxummii bishaan keessa jiru sanillee faaleessee ajjeese silaa. Jechi kee sun jecha akkasiiti. Garuu immoo mooraalii nutti goote akka gabbaanee dhugaa jirtu si barsiisnu nu goote akka dhugaa jirtu sitti himu nu goote gad deebitee mana barumsaa dhaquu akka qabdu ifaa ifatti nutti himte gabbaatee. Baradhu. Daayivarsitiin waan isin taate baradhu. Ummata Oromoo seenaa isaanii baradhu Islaam. Shee Adam Jiloo, Bakrii Saphaloo, Shee Mahamad Rashaad. Siitu afaan Oromoo tiisee asiin ga'e si fakkaate? Eenyu namni afaan Oromoo tiisee asiin ga'e? Eenyu qabsoo tana kan karaa irraa saaqee nu barsiise qabsoo? Ha? Aliyyi Cirri, Saphaloo, Sheekh Mahamad Rashaad, Sheekh Adam Tuulaa. Eenyu afaan Oromoo kana gartee akka inni afaan tahee as gabbahu godhe eenyu? Sheekootiidha. Hayyoota amantii Islaamaati. Qabsoodhaaf yoo sirra lubbuu isaanii wareegan malee sii gadi wareene. Kabajaa akkamitti dhabde uummata qabrii jiru saniif? Akkamitti kabajaa dhabde? Dhiifama gaafadhu. Kan qabrii jiruu fi kan addunyaarra jirullee akkamitti kabajaa dhabdeef? Gaachanni biyyaa eenyu biyya itiisaa jira? Eenyu biyya eegaa jira? Sheekkootiin isin kaleessa bara Adam Tuulaa du'a isaa gabbaatanii gadditti teessan gadda teenya nuun jechuu ooltan sun nama 2,000,000 ol osoo mootummaan hin labsin gabbee awwaalcha akkasitti argame san hinaaftanii calistanii beeknaa bara. Hinaaffaadha. Qudhuu dadhabdan baay'ina islaamaa sanii fi sabaa sablammoota muslimaa tokkummaa isaan qaban san qudhuu dadhabdan. Kanaatu isin nyaatee gabbaatanii addaan nu cicciruu barbaaddan. No way. Islaamni abbaa biyyaati habarlee. Abbaa biyyaati. Kana booda mataa qaqqabannee hin deemnu. Waa hedduudhaaf isin isin isiniif sabbarre. Summii isin keessa cira. Maqaa kee deemi jijjiiri yoo barbaadde atummaan. Maqaan kee maqaa Oromoo calaqqisa Oromiyaa Oromiyaa calaqqisa moo Oromummaa calaqqisa? Kanaa booda diddiibaan hin jirtu, walirra qaqqabuun hin jirtu. Kallattiin dhugaa sitti himne dhugarratti feetu nu jaalattee nu jibbitu. Hiya mal'uuna abaaramtuu tana mal'uuna abaaramtuu jechuudha. Idan assalaamu aleykumiin teenyuti tana ummata muslimaati. Billaa aleyk assalaamu aleykumiin ta ummata muslimaati. Eeysaa dhufte nabiyullah Adam irraa dhufte. Nabiyullah Adam Araba jiika. Nabiyullah Adam Oromoodha jiika. Yahuda yookaan Nasaara yookaan Maarreedha jiika. Yookaan Amaara jii yookaan Guraagee jii yookaan Somaalee jii yookaan Faranjii jii. Egaa abbaa as deebi. Wa ammaa nuti islaamummaan nuuf afdalu Oromummaa irra islaamummaan nuu caala nuti. Jaalattee jibbitee Oromummaan tokko nu goote nuti Oromummaan tokko way kijiba. Kijiba gartee kanaa takka agarree hin beeknu. Tokko ka Oromummaan tokko ta'e hin agarre abbaa. Hin kijibinaa. Kuta kuta wal jibbitanii maal taatan? Maal taatan isinitti himna dubbii teessanii. Kuta kutatti harkaa wal hin feetan harkaa. Siyaasaan Oromummaatti gartee tokko nu godheen siyaasaa qoonqootti nyaattan isan. Siyaasaa qoonqootti nyaattan. Siyaasaa garaati isan. Abadal abidin. Oofisattu wal hin feetan. Ganda gandatti kutatti wal jibbitan. Ormaatamtu takka isin godhe. Kitaabni Rabbii immoo waan jedhu wa'atasimuu bihablillaahi jamii'an walaa tafarraquu. Tokko taha addan babayinaa jedha kitaabni Rabbii. Wahaadaa diinunaa wahaadaa diinul islaam haadaa islaamummaa irra dhalanne nuti. Oromummaan bara Oromo barba amma maqaa amma booda dhufe abbaa. Nabiyullah Adamiitu Oromoo. Moo Nabiyullah Nuuhiitu Oromoodha? Wal sobuun gaarii miti abbaa. Nama sobuun gaarii miti. Dhaloota gartee amma lafaa ka'u sobuun gaarii miti. Ikhwaani laalladhu dhaggeeffadhu. Nabiyullah Ibraahiim, Nabiyullah Nuuh, Nabiyullah Aadam maqaan isaa Aadam maqaa Arabaati. Nabiyullah Aadam maqaan isaa Araba. Arabni yoom dhufe? Yoom dhufe onni Araba jedhama. Lammaffaa Nabiyullah Nuuh maal jee Rabbiin?